Waaqa abbaa elmaa hafuura qulqulluu waaqa tokkoon amajjii torba guyyaa kanatti abbaa kabajamee hangafni paphaasota biyya roomee sool-piitroos ni boqote abbaa kanas waa'ee qabsuura isaa beekamaa waa'ee tajaajila isaa waa'ee hojii isaa gaarii waa'ee hayyummaa isaa waa'ee gaarummaa isaa hangafni paappaasotaa isaa isa dura ture abbaan. malxiyaanos erga booda filatanii hangafa phaaphaasummaa biyya roomee irratti muudani hangafa duukaa bu'ootaa teessoo peetiroos irra yeroo taa'etti ilma illeenii kan ta'e mootii qostiinooxinii cuuphaa kiristaanummaa isa cuube sababa gantoota waliin lola taasisuu fi ganaa hin cuuphamne tureeti manneen waaqa waaqarkeesi diigee manneen kiristiyaana waaqayyoo jaarsise kanaa booda kanas kan abbaa kanaas. kan sol petrosi kab sur ifa kan teda inni yeroo hundaa ummata ni barsi laphee isaan irraas rasi shakki fi yada hama set anarra ni fageessa isaan isan ke kitaabotaa chiti kitabuta e si hiikee isaan hubachiisa hike fi yona

maqaansaas amantoota biratti raawwatee kan sodaachisu ta'e waa'ee waaqayyoon beekuu fi waa'ee nama ta'uu ilma waaqayyoo dirsaanota kitaabota hedduu barreesse muudamee waggaa torbaffaa isaattis waa'ee ariyoosii fi magaala niiqiyatti amantaan isaanii kan qajeelte weligayin tokkummaa abboota dhibba sadiifi kudhan ta'e abbaa kunisii sool-xexiroos isaan keessaa tokko ture ariyoosiinis. Hordoftoota isaa wajjin abaaranii mormees maganee fo'e muudama isaatiinis waggaa kudha tokko jiraate qabsuura isaa gaariis raawwatee waaqayyoonis tajaajilee nagaadhaan boqote galanni waaqayyoofaa ta'u nuunis kadhannaa abbaa kanaan nu afayyisu sugna isaas bara baraanii wajjinaa jiraattu ameen. Guyyaa kanatti yaadannoo qulqulluu efireemidha. Sugni isaas bara baraan nu wajjinaa jiraattu amiin guyyaa kanatti kan salmoonii kan gorgoriyoos kan marqoos kan antiyaanos kan luyyaa kan maliin kan siisieos kan martii yaadannoo isaanii dha suunni isaanii sin wajjinaa jiraattu galanni waaqayyoofaa ha ta'u ameen.